Imo Pro main gaafi hunda keessanii Imo Pro jechuun bakka feetan teessanii Imo abbaa feetanii xalaftanii jechuudha kan jaalallee keessanii haa ta'u kan ibbaa fedhe xalaftanii lakkoofsa ofirkaa qabdan qofaan xalaftanii kan isin taphoota xaruu dandeessanu jechuudha. Egaa Imo Pro argannaan gaafi hunda keessaniiti jechuudha. Namoonni kuma ol taatan keessaan naa bilbiltaniitu jechuudha. Nama hunda kanaa keessaan itti mee hin danda'u jechuudha. Video dhumaan isinitti muu yaala osoo hin dogongorin koodiin isinitti muu kana appii Zenteech buufattanii appii sanarratti barreessitanii dhugaadhaan naxxanii Imo Pro ni argattu jechuudha. Imo Pro koodiin isinitti hime kanaan ni argattu na amani dhaxxee koodiin isinitti hime kana sirriitti dhaxxee irratti barreessite taanaan Imo Pro argattee Imo abbaa feetee xalafuu dandeesseetta jechuudha. Kanaafiyyuu jennaan maaloo gara viidiyootti isiniin dabartuun duratti hundi keessan video kana share copy link repost godhaatii warri manallee follow godhin follow gochuudhaan na jajjabeessaa barumsa adda addaa waan an fidee dhufaaruuf jechuudha. Kanaafuu jennaan appiin Zenteech jechuudha appii AI dhaan wal qabate jechuudha. Appii babbareedaa jechuudha kan isin website babbareedaa jechuudha kan isin bakka feetan teessanii xalafa adda addaa irratti gochuu dandeessan kan qabate isinii dhufe jechuudha. Egaa hundi keessan jechuudha suuta jedhaati video an isinitti agarsiisu kan na hordofaa soon sardamin jechuudha. Maaloo gara videootti isin dabartu na waliin tura. Jettan kanaan jechuudha gara Play Store keessanii irra seenuudhaan jechuudha Zenteech jettanii barreeffatu jechuudha. Zenteech jettanii eegi barreessitanii appii bicaa kana fakkaatu isinii dhufa al tokko kilik gochuudhaan keessa galtu jechuudha. Kilik gootanii keessa galtanii jechuudha hanga inni 100 jedhee lakkaa'utti eeggattu jechuudha. Hanga inni 100 jedhee lakkaa'utti install godhattanii yeroo inni 100 isinii guutee kilik gootanii open jettanii keessa galuudha. Yoo barbaadan keessa baatanii yoo barbaadan asumarraan direct itti galuu dandeessu. Haaluma kanaan open jedhanii itti galee isin agarsiisa. Open jettanii itti galtu jechuudha. Eegi itti galtanii jechuudha akkaataan isinitti agarsiisu kanaan jechuudha sarchi gubbaa al tokko kilik gochuudhaan jechuudha koodiin isinitti himu kana duwwaa M duwwaa 2 jechuudhaan haaluma isinitti agarsiisu kanaan M duwwaa 2 jechuudhaan barreessitu jechuudha. M duwwaa 2 jettanii eegi barreessanii suuraa kana fakkaatu isin dhufa al tokko kilik gadi gochuudhaan keessa gadi seentu jechuudha. Ol harkistanii gaafa jettanuu waan download jedhutu isinii dhufa download waan jedhu sanan tuqattu jechuudha. Haaluma kanaan install appii jettu kana tuquudhaan install gootanii keessa seentu jechuudha. Haala kanaan jechuudha koodii tokko osoo hin gaafatin elloo jedhee keessa isinii gale jechuudha. Lakkoofsa abbaa barbaadanii itti naquudhaan haala kanaan raayit itti gootanii fiqaadan ni gaafatu okkee jechuu itti kennuudhaan Imo feetan xalaftanii